Dhaggeeffattootteen oduuteen jalqabaanii ABUT, TPLF fi WBO'n dabalatee garee finciltoota sagal mootummaa Itoophiyaa kuffisuun mootummaa ce'umsaa ijaaruu fi qindoomina uumuu akka jiran beeksisan. Qindoomni humnoota siyaasaa kun adda tokkummaa humnoota federaalistii fi konfederaalistii Itoophiyaa kan jedhamu himan. Dhimma kan irratti BBC fi akka kennan ministir deetaa ministeerri tajaajila kominikeeshinii mootummaa obbo Kabada Deessisaa, qindoomini garee kanaan ijji godhatu kunneen humnoota siyaasaa baay'ee dadhaboo jechuun qeeqan. Waraanni waggaa dabree humnoota mootummaa federaalaa fi TPLF jidduutti eegalee ammaa humnoota hedduu dabalachuun yaaddessa ta'uu dhaabbileen idil addunyaa ibsan. Ammaa yoo itaanaa dubbii hima WBO Abba Oda Tarbii dubbis. Galmi isaa mootummaa ce'umsaa akka hundeeffamu akka precursor keessa jedhamu dha walta'iinsi kun. So gara boodaa akka disparate group jedhamee dhiifamne, akka ilaalcha hawaasa idil addunyaa kanarratti akka precursor akka ta'uufidha walta'iinsi kun. Meeqa taatanii walii galtan? Amma ammaatti qaama sagaliitti hirmaatee jira. Garuu gara fuulduraatti numa dabalaqa. Walitti dhufuun keessan bulchiinsa ministeera muummee Abiy Ahmad aangoorraa fonqolchuuf akka ta'e hin dhaga'e, akkasii? Eeyyee, akka ilaalcha keenyaatti biyyi kun nagaa hin argatu otuu mootummaan Abiy aangoo irratti jiru. Kanaaf jecha achirraa bu'uunsa dirqamadha. Waan kaan egaa mariitiin furmaata argata. Garuu aangoorraa fonqolchuu ni dandeenya jettanii yaaddu, humnoonni amma wal taatan kun? Eeyyee, egaa akka amma fakkaatutti, fakkaachuu miti, gara sanatti deemaa jira. Wanti qabatamaan lafarra jiru. Gareen keessan kun yookiin immoo qindoominni kun federaalistii fi koonfederaalistii jedha. Eenyutu federaalistiidha? Eenyutu koonfederaalistiidha? As keessa federaalistiin baay'ee muraasadha, irra caala konfederaalistiidha. Dabalatee yeroo ce'umsi kun gaggeeffamu waan sistema sirna konfedereeshinii jalatti akka ce'u yaada qabna. Kana egaa walii mari'anneerra, compromise bira geenyeerra. Kanaaf federaalistii konfederaalistii kan inni jedhamu. Tole, WBOn konfederaalistiidha moo federaalistiidha? Haala ammatti konfederaalistii jedhee yaada. Garuu overall nuni self determination kana jechuun uummanni egereessa filachuu fi murteeffachuu fi mirga qabaa kan nu jennee yaada. So dhumatti gaaffii kana uummata Oromootti dhiyeessuudha. TPLF federaalistii moo konfederaalistiidha? TPLF aangoo amma mootummaan federaalaa qabu akka constitution amma jirutti jijjiiramuu qaba. Irra caalaa naannootii dhimma isaa kan ilaallatu irratti aangoo qabaachuu qaba jedhanii yaadu. Gabaabumatti short term federalist, long term confederalist jechuu dandeenya. Qindoomina kana keessatti Amaarri bakka hin bu'amne kun hangam fagoo sin deemsisuu danda'a? Gara fuulduraatti akka ce'umsi kunii milkaa'inaanii itti fufuu, itti dabalee isaaniifis warri Amaara egeree ofii isaaniitti yaaduu qabu. Yoo isaan hirmaatanii wayyaa, isaaniifis wayya, nuufis wayya. Ce'umsi kunii akka isaan dhufanii akka yeroo hundaa it's a open invitation. Guddaa galatoome, Odaa. Tole, nagaatti hami. Ayyee ayyee. Itoophiyaatti ambaasadarii Ameerikaa duraanii Tiboor Naaji humnoonni idil addunyaa ga'ee daldalaa meeshaalee waraanaa qabaniin waraana Itoophiyaa keessa jiru dhaabsisuu danda'anii jedhe. Sagantaa BBC Newsday waliin gaafiif deebii ka taasise, biyyoonni dhiibbaa uuman kanneen akka Ameerikaa, EU, UK, Chaayinaa, Turkii fi biyyoonni galoo galaanaa dhimma kan irratti ga'ee olaanaa ba'uu danda'a jedhe. Mootummaa fi TPLF walitti dhufanii mari'achuu danda'a gaaffii jedhu akkanaan deebise. It is very, very difficult for the government, I believe. Mootummaatti TPLF waliin mari'achuun itti ulfaata jedheen amana. Gama kaaniin ammoo TPLF akka jecha Jeneraal Tsaadqaan irraa dhageenyetti mootummaa waliin mari'achuun barbaadan. Keessattuu mootummaa amma aangorra jiru waliin. Kaayyoon isaanii Finfinnee irratti dhiibbaa cimaa uumuudhaan mootummaa kuffisanii mootummaa biraa kan isaaniif gara laaffeessa ta'e dhaabuu barbaadu jedheen amana. May be a lot more sympathetic to the Tigrayans. Yoo mootummaan Itoophiyaa fi TPLF dhimma kan mariin furuu hin barbaanne, ergamni addaa biyyattiitti ergamuun maaliif barbaachise? Unfortunately, I think the special Kan nama gaddisiisu garuu yeroo ammaa ergamtoonni Itoophiyaa seenaa jiran baay'ee waan ta'aniif namuu ariitiidhaan hojjechuu barbaada. Dhiibbaan cimaan biyyattii irra waan jiruuf hedduun isaaniis akka fakkeenyaatti ergaman. Akka US'tti dhiibbaan cimaan gara Koongiresii, garee lammiilee biyyattii fi gara diyaaspooraa Itoophiyaa kan ammatti qoqqoodamanii jirurraa dhufuun ergamaa erguun dirqisiisaa ta'e. So it's always safe to send the special envoy. Gam lamaan kanaa gar mariitti deebisuun maal barbaachisa? Injifannoo waraanaa adeemsi rakkoo tanaa jijjiiruu danda'a? I don't think anybody knows because they're Kana namni beeku hin jiru. Sababni isaa gama mootummaa fi TPLF humni jijjiirama kakaasuu danda'u waan jiruuf waan hin amansiisne. Finfinneen akkuma Tigraay uummata miiliyoona 6 qabdi. Kanaafuu TPLF Finfinnee sodaachisuun carraaqqii guddaadha. Kun garuu Afgaanistaan miti, kan Taalibaan dhukaasa tokko osoo hin dhukaasin magaala hunda to'ate. Jarri TPLF amma naannoowwan jibba isaanii qaban keessa socho'aa jiru. Finfinneetti akka diinaatti ilaalamu. Gargaarsa Waraanni Bilisummaa Oromoon isaaniif kennuu danda'u hin amansiisu. Kanaafuu Finfinnee geenyaa inni jedhan akka biyyoonni niwukileera qabna jedhanii doorsisanitti ilaala. Garuu yeroo ta'e tokkotti gami lamaanuu furmaati akka argamu, waraana dhaabanii jireenyi Tigraay fi Itoophiyaa gara fuulduraatti maal ta'uu qabu kan jedhu irratti mariin akka barbaachisu hubachuu qabu. Discussing the future of Tigray, the future of the Ethiopian state itself. Amanamummaan mootummaa Itoophiyaa balaa irra bu'ee jira. I believe not, because Lakki, akkas jedhee hin amanu. Maaliif yoo jette, akkuma isin dura jechaa ture, Itoophiyaa fi Yugoslaaviyaa wal fakkeessuun sirrii miti. Yugoslaaviyaan biyya erga Waraana Addunyaa Lammaffaa booda walitti dhuftedha. Itoophiyaan garuu biyya seenaa waggaa 2000 ol qabdudha. Gosti hedduun keessa jiraatus hundi isaanii biyya isaanii ni jaalatu. Kanaaf Itoophiyaan kufuu hin dandeessu. Garuu waraanni kun gara sabaatti nama qoqqoodaa jira. Is definitely putting fractures and fissures into the state along ethnic lines. Dhaggeeffattootni, oduutiin gaggabaaboo jalqabaanii Itoophiyaan finciltoota lolanii fi loltoota duraaniitti waamichi dhiyeessan. Gamkaaniin Ameerikaan lammiileen isii hundi Itoophiyaa dhiisanii akka bahan yaamichi dhiyeessite. Oduun kunin yeroo waraanii kibbaatti hammaatee fi gareen finciltoota qindoomina uumuun dhaga'ame. Hoogganaan humna Suudaan Jeneraal Abdul Fattah al-Burhaan ergaa Ameerikaa fi UN waliin dubbataniin adeemsi gara mootummaa ce'umsaatti taasifamu akka ariifachiisan hima. Fonqolcha mootummaa Aji dabre geggeeffame iddootti deebisuu fi ministeerri muummee Abdalla Hamdok hojii isaatti deebisuuf walii galan. Abdalla Hamdok ammaayyuu man hidhaa keessa jira. Afrikaa Kibbaatti macaa'insa lafaatiif waggaatti namoonni 5,000 ol du'u Rooyitaasiin gabaase. Akka isaan jedhaniitti kun qorannoo mootummaa bara 2013 geggeesse, garuu ergannoo isaa maxxansuu dide. Bulchiinsa lammii Waghimiraatti namoonni baay'een sababa beelaaf du'aa jiraachuu naannichirraa jiraatonii fi qondaloonni mootummaa gara Bahirdarii dhufan BBC'tti himan. Godinni Waghimiraa naannoo Amaaraa keessatti argamu bakkeewwan lolii hammaatii fi to'annoo finciltoota Tigraay jala jira. Jiraatan godinichaa yeroo ammaa baqatee Bahirdar jiru rakkoo jiru akkanaan hima. ረሃብማ በጣም ነው የተከሰተው። ሰው አሁን እንዳለ እየተፈናቀለ እየመጣ ነው ያለው። Beelli dhalateera. Namni buqqa'ee gara Baahirdaar dhufaa jira. Adoolessa bultii sagalee galee beelli mul'ataa ture. Hawaasni tokko tokkoof liqeessaa jiraataa ture. Wanti addana deeggarsa arganna jedhanii dhufanii fi wanti asitti dhufanii argan gargari. Gargaarsi gahaan as hin jiru. Erga dhufnee deeggarsa homaan arganne. የተወሰነ ስለነበረ ነው እንጂ ከመጣን ጀምሮ ምንም አይነት እርዳታ አላገኘንም። Bulchiinsatti itti aanaa bulchaa akka ta'e obbo Tasfaayee Gabree jiraatonni naannichaa ji'oota 4 darbanii fi deeggarsa homaa kan argatin dubbata. Waggaa kana waraanni naannoo Tigraayitti jalqabee gara naannoo Amaaraa bulchiinsa Waghimiraatti bal'atee aanolee godinichaa hedduu deeggarsa namoomaa irra cufuu himan. ረሃብ አደጋው ተከስቷል። ማህበረሰቡ ችግር ላይ ነው ያለው። ምክንያቱም Beelli dhalateera. Hawaasni rakkoo keessa jira. Sababni gama Laalibalaas ta'e gama Saqooxaa deeggarsi seenuu hin jirreef hawaasni beelaan du'aa jira. Gandoota 21tu jira. Gandoota kana naannofni mirkaneessuu qabna namni meeqa akka du'e baruuf. Garuu sababa rakkoon nageenyaa jiruun kana gochuu hin danda'amu. Dhaabbileen fayyaas hin jiran. Osooma jiraatanii tajaajila akka kennan qorichi barbaachisa. Sababa kanaan lakkoofsi namoota du'anii ni dabala. Kuni kisaaraa guddaarra nu kaa'e. Dabalataan immoo ibsaa fi tajaajilli baankii hin jiru. Hojjetaan mootummaa humna qabu bakka biraa dhaqee qarshii baafata ta'a. Haa ta'u malee garri caalu bakka jiraatan irraa socho'aa hin jiran. Jiraattonni magaalaa immoo waanuma ittiin bitanii jiraatan hin qaban. Fakkeenyaaf, ashaboon kiiloon tokko birrii 100dha. Namni gaafa rakkate bishaan danfisee dhugee lubbuu ofii turfachuu yaala ta'a. Garuu qonnaan bulaan qarshii hammanaan bitee jiraachuun ni rakkata. ነገር ግን በ100 ብር ገዝቶ አርሶ አደር ኑሮውን አይገፋም ወይም የከተማ ነዋሪ የማይችለውን Addi Bilisummaa Oromoo mootummaan aangoo turuu fi uummata waraanaa bobbaasaa jechuun uummanni Oromoo waamicha duulaa mootummaan dhiyeessirraa of qusatan gaafata. Ibsa baasanii ABO'n rakkoon jirtu karaa nagaan furamuu qabaa jechuun filannoo walaabaa fi haqa-qabeessa ta'ee geggeeffamuun sirni federaalizimii saba hundaaf ta'ee deebii akka ijaaramuu yaada dhiyeessan. Uummanni ammaa maal ta'uu qabaa akka jedhu irratti sabquunnamtii dhaaba ABO obbo Daawud Ibsaan hoogganamu akka ta'e Lammii Gammachuu akkan jedhe. Uummanni kan ta'uu qabu qeesaa eeggachuu, ammoo waraana teessuma barbaaduu kana gidduutti waraana ta'aa jiru kanaaf uummatii haala jiru kana hubatee of qusachuu akka qabuu fi of eeggachuu akka qabudha kan ibsuma sanarraatti bal'inaan. Oromoon qabsoo abbaa biyyummaa isaa baroo waggoota hedduudhaaf godhaa ture qaba. Ammas ittuma jira. Kanaafuu impaayera ijaaruudhaaf yookaan jabeessuudhaaf wanti adeemamu kamuu irraa akka of qusachuu qabudha nuti kan sana keessatti caqasni jechuufan. Haa, ibsum kan keessatti wanti biraa kan isaan ibsitanii humnoonni TPLF naannoo Oromiyaa hin seenne gaafattanii, garuu akkuma beekamu WBO'n amma TPLF waliin ta'uun lolaa jiranii taaleen Finfinneetti akka qajeelan ibsanii turanii, isaan haa seenan jechuu keessanii? Nuti waliigaltee isaanii hin mormine illee, waliigaltee isaan godhan kan nuti walta'iinsa isaanii irraa waan haasofnu hin qabnu. Garuu akka seera heera biyya kanaa keeyyataa 52tti naannoon mataa ishee dandeessee birmadummaa mataa ishee qabdi. Akkasumas akka seerota addunyaatti birmadummaa isaa ni qaba naannoon Oromiyaa. Kanaaf waraansaan hin galiinidha kan jedhu achi keessatti. Akkumaatuu beektu, waggoota 27 darban kana seenaan uummata kanaa fi abuut suma beekamudha. Sanarraati uummanni ragaadha. Kanumaaf akkas jennee jechuudha. Garuu ibsa kan keessatti bakka hedduu WBO maqaa dhooftanii, asiin dura mootummaan Abiy paartiin OLF gammaa WBO waliin jirtii jedhee isan himachaa ture. Kan hordofee durtaan dhaabbatichaa obbo Daawud Ibsaa manaatti guramee jira. Ibsi isan baastan kun himata mootummaa kan hin mirkaneessure? Nuti walitti dhufeenyi keenya erga akka dhaabaatti uummata kanaa fi abbootii gadaaf dabarsee hayyurreen dhaabaaf hoogganni dhaabaa kennee booda walitti dhufeenya takka akka hin qabne uummata Oromoo ragaadha sanaaf. Kanaaf kanarraa waan jennu guddoo hin qabnu jechuudha. Malee nuti waliin sana kana inni jedhamu inni ka mootummaan ittiin namoota himachuuf godhu kun waan fakkeessiidha jechuudha. Galatoom, Lamii. Ulfaadhu atis. Oduu dabalataan, mootummaan Soomaaliyaa ergamaan Gamtaa Afrikaa biyyattiitti guyyaa 7 keessatti biyya akka ba'u ajaja. Miseensa paarlaamaa Yuugaandaa akka ture Saayimon Mulongo bakka bu'aa adda ture. Dhaggeeffattootni sagantaan irraa.